Abrahaam duraanuu akka gaararraatii gara gaggali siin jaaladha naan jee, ifumaaf barbaadee na dhufe. Isaa fi gola artii Oromoodha Nasruun barbaadanii na dhufanii, an deemee mana isaatti ittiin dhayinee na dhufanii, na wajjin yaada hedduu dabarsanii, wajjin haasoyne, waliin dabarsine, haaluma saniin wajjin hanga turru. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtootaa fi jaalatamtoota Feeruzaa Tuub, baga jiraattan isiniin jecha. Egaa arraballee hedduun arrabsaa jirtanii, gammaddanii jirtanii. Abrahaamii fi an adda ba'uudhaaf gammachuu hedduu, gammachuu takka qabdanii, hedduu hedduu gammaddanii, baga gammaddanii. Anilleen Abrahaam harkaa hin danda'u. Kana maraataa fi qalbiin fayyaa hin qabne an akkamiin godhaa miti. Abrahaam kalas keessaa utaaleetiin jira. Ammoo kiyyaa tokko kana arrabsu, kiyyaa biinii jedhaniin tokko garte waan na arrabsuuf, dullatti aboosiitu umrii tiyya beeytamoo, gaafaan dhaladhe beeytamoo, dulloomina kiyya maaliif beeyta? Kabajaa fi godhi, kabajaa fi godhi, kabajaa kintaalaa itti Oromoon abbaa qunxaddeeffata. Arraba namaa gad xiqqeeffadha, gad xiqqeeffadha isinii wayya. Walitti hin qabnu naafi isini. Nan beeytus hin beeku, wanni na arrabsuuf hin jirtu. Abrahaam dantaaf jaalatee na dhufe. Dantaaf jaalatee na dhufe. Kana maraataa duraanuu qalbiin fayyaa hin qabne. Kana ka duraanuu dhalaan siiriidhaan dhamaafte. Biiftuun baanan siiriin dhamaafte. Wanni jala deddeemuuf hin jirtu. An gabaabdumatti mooduu isaa sila Abrahaam dhaabeetiin jira, harkaa isaan danda'u. Kanaaf gaa insha Allah wanni hundinuu kheyriidha jennee yaanna. Arafeelleen amma hedduu na barbaadaa jira, hedduu na barbaadu jira. Barbaada kiyya namallee na godhee, karayyuun nama na godhee na barbaadaa jira. Hattaa mucaa kanallee amma hagoontaa fi mucaa kanallee akka waan gartee isallee na wajjin barbaadu jiraniititti gartee isa biraa hin dhabamtu yaada juun mana isaatiin jira. Kanaaf gaa barbaada kiyya gartee hanga mana isaatitti illee, mana isaa hin beekanii, hanqasitti gartee namatti godhanii isallee homaa godhuu hin danda'anii. Fedhinnaan anarraa anaatu waan hin muree murteessu beeka malee, isa waan naqate hin qabu. Waanuma isa dakaluu hin qabu, waanuma isaanillee dhufanii isa naqaniifillee hin qabanii, waan isa barbaadaniif hin qabanii. Kabajaa asumaan dhaamsa kiyya viidiyoo tiyyu yoo ka agartan taate, kabajaa fi godhaadha. Waan mucaa kana barbaaddaniif hin qabdanii. Aammeen waan isin godhe takkallee hin qabu. Mucaan ka obboleettii tiyyaatii waan isin godhes takkallee hin qabu. Waan isa barbaaddaniif dhabdanii humaallee godhuu hin dandeessanii, innallee humaa godhuu hin dandeessan. Maal na gootan? Ani immoo isaan gartee Arafeen na barbaaduudhaaf isaan nama hedduu waan ta'aniif xiqqishoo na dhiba malee, waan kana keessatti na dhiba malee, na amgaa namni hedduun hogguu heddummaatee si barbaadee si harkate laata, maal si godhaa, akkam si godhaa waan ja'amu gartee xiqqishoo na yaaddeessa malee, bakka ittiin jirru magaalaadha. Biyyi seera qabdi, seera qabdis, humaa nama godhuu hin danda'anii. Yaada dabalataatiif salaamtaa gara isaatti isin dabarseetiin jira. Hayyee, waan carraa naa kenniteef guddaa galatoomi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtu, hordoftootaa fi kabajamtoota Feeruzaa Toob? Baga arra geessan isiniin jecha. Nutilleen irraa asitti dhiyaannee jirraa, kunoo waanuma jabaateetu asitti nu fide. Waan jabaate tan asin nu fidde san osoon an isinitti hin himnee isinuu ni beeytan jeetii yaada. Ani tana dura bakka hojiin ture. Anaa bakka hojii jirus namni natti bilbilaa ture. Ani ammoo yeroo baay'ee onlaayina kanarratti ba'ee fayyadamaa hin turre, beektaa? Osuma ja'anii bilbilaan boo haboon ta'e isa kutte, haboon ta'e isa kutte, maaliif qorattaniidhaan. Anis deebisaa itti deddeebisee jechuun, maaliif qorattanii? Ammoo yeroo niif hin gartee onlaayina kanarratti ol ba'u, onlaayinni guutuun kanuma isaanii qofa. Onlaayinni guutuun nama isin jaalattisanii isin beekani. Nama biraa isin jaalatteef waan na barbaadanii isin qabu. Isin jaalatte an waan na barbaadaniif hin qabu, filannaa isiiti. Akkasitti gurbaa sanis, namticha sanis an hin beeku. Namtichi sunis gaa numa odeessanii an kanaa sanii addaan hin barre. Amma gaa sababaa isii, isiin eessa jirti waan ja'aniin bilbilaas na bilbilanii, bakka jirtu natti himi. Isiin eessa jirti hin beeku an. Bakka jirtu himi boo, hin beeku an. Bilbila isaan bilbilan namni maqa bilbile sunillee maqaan isaa Killee Tuubi moo Killee Tuubiin isaa Killee Tuub naan je'e. Anis yeroo san maqaa kiyya sirreessee itti hin himne jechuudha. Waan hin beekneef bakka anan hojii jirutti waan na godhuu deemaniifis hin beeku, waan isii godhuu deemaniis hin beeku. Saniifiin maqaa kiyya sirreessee itti hin himin. Hojii isiin irra jirtu quba qabdaa naan je'an, hojii isiidhaati san quban qabuu. Quban qabuun je'eeni. Booddee egaa wanniin dhadhagahaa jirus isin na duraa'uu beeytanii jechuu, an dhagahuu dura isintu quba qaba. Viidiyoon nuti waraabnu Aammee Entertainment irratti isinii waraabna. Achuma irratti yaada dabalataa gartee kan isinii waraabnu Aammee Entertainment irratti daawwattanii. Inni barbaadaniifis hin beeynu. Waan kanaafi. Koommantii jalallee arra gad seenee jechuu waan hin jiru wallaale. Arraba na arrabsanirra. Arrabuma isii arrabsanirraa waan hin jiru wallaale. Jaarsaa jaartiin adda ba'uun ana qofa hin taane. Dhugaadha, ilmaan qabanii jaarsaa jaartiin addaan bahan wal dhabuu danda'an. Waan isaan irra wal dhabaniis gaa jaarsaa jaartiin beeka waan ta'eef. Waliigaltee isaaniitis isaanuma lamaantu beeka. Arafeenis ni jaalata. Ani duraan isaanuma lamaaniin quba qabaa, wal adda bahanii isaanii dilesillee quban qabu. Arafeen ilmaan galchuudhaa kutee dhagahe kana sirrittiin quba qaba. Achi booda ammoo dubbuma magaaluma oowwutettiin as bahe gaa waaniin ji'u hedduu hedduu wallaalee. Akki sun sirrii miti, nama arrabsuun sirrii miti. Yoo namni dogoggoree jiraate ta'e, dogoggortee jirta, kararra deebi. Haalli kun sirraa sirrii miti. Koommantii jalatti akkuma silaa arrabatti barreessitan sanitti gorsa godhuufiin hedduu takka gaariidha. Yoo isin kararraa kan maytu taates. Ani sumarrattiin dhaabaa. Guddaa galatoomaa waan na dhaggeeffattaniif. Yoo deebi'ee carraa kaniin harkadhu taate yaadaan qabu ittiin iddaadha. Egaa akkasii, hordoftoota keenya ni dhageessanii. Hedduun arrabsitanillee, warri na arrabsitanillee galatoomaa, ammallee na arrabsaa yoo barbaaddanilleedha. Warreen gartee miidiyaa gubbatti ol bahee na arrabsulleen wanneen na arrabsuuf hin jirtu. Mucaan Biinii jedhaniin san gartee goojjeen akka garan qabne kun wanni na arrabsuuf hin jirtu. Kanaaf ifaa kabajuu annaa fi inni walitti hin qabnu, waliin beeynu, wanni na arrabsuuf illee hin jirtu. Inni illeen isin koomentiin na arrabse, inni ol ba'ee na arrabse. Kanaaf obboleeyyan kiyya, naaf inni yoo addaan baanes, addaan bahuun anaaf isa qofaan hin baane. Jaarsaa fi jaartiin adda bahuun anaaf isa qofaan hin baane. Haati ilmaaniitiif abbaa ilmaanii adda bahuun anaaf isa qofaan hin baane. Ani immoo waan eeybiidha yookaan waan qaanyiidha hin dalayne, haraam hin dalayne. Wanni gartee namni nama jaalatu waan jiraati, anis nama jaalachuu waan jiraati, jaalalti tarabbiiti teessanillee miti. Kanaaf Abrahaam illeen akkuma gartee Abrahaam duraanuu turre, booddee wardaa bira dheyinee akkana naan jedhanii fuudhanii isaanummaan nageessanii wajjin haasofnee wajjin dabarsinee kalaas. Ammaan tana jaartiinis lafaa kaatee, jaartii wanni itti lafaa kaateen an Biiftuun itti fuudhaa, eega fuudhuun fuudhuu taate san maal itti godhaa, an ittiin fuudhu isiidha, Biiftumaan itti fuudhaa kan jedhamuun lafaa ka'anii gara Biiftuudhaatitti tarkaanfatuu danda'an, isitti fuuna jedhaniiti. Tole, innilleen eega gartee na biraa ba'e, an na biratti hin deebine, na bira dhufee na biraa deeme, guyyaa iidaa deeme, ijatti hin agarre, mana isaa galee ji'eetiin yaada yoon fedhe egaa ani bakka inni jiru hin beekee irraa himaare. Kanaaf bakka inni jiru manatti hin galle jedhanii dubbatan, garuu isaanii bakka jiru Rabbuma beeka malee ammataa kiyyaan hin beeku. Kanaaf waa'ee sila Abrahaam dhaabeetiin jiraanii innillee hin barbaadu, si ganaallee Abrahaamis hin barbaadu, Arafees hin barbaadu, isaan lachuutu harkaa hin danda'u. Waan isaan gartee na haa barbaadanii, na waan fedhan haa naan jedhanii haa na dawwalanilleedha. Waan garuu isa dawwalanii isaan haboon teesse jirti, si bira jirti, si malee bakka biraa bakki dheeyxu hin jirtu, si bira jirti dhageenye maareedha. Waan akkas akkas jedhamaatis gaa na'am dubbii barbaad jedhama, dubbii nama barbaaduu jedhama. Waan isarraa fedhan hin qabanii, asumaan ni harkan ji'eetiin yaadaa viidiyoo tiyya kabajaan bareeda, kabajaadhaan haa walirraa dhaabbannu. Wanni gartee mucaa kana barbaaddaniif hin jirtu. Dhimmi an deemuun mucaa waan laallatullee takkallee hin qabu, dhimmi ana laallata. Abbaan naaf gartee dhimma kiyyaaf isa barbaaddan isa dhiisaa gama kiyya kotta, ana barbaada, ana na barbaada. Anaa fi isintu wal faama malee isaan waan jettan hin qabdani. Ammoo gara tokko tokkotti an isa arafee sirrittiin dheessu jira, sodaadheetiin dheessu jira. Laata yoonaa fi inni wal agarree mal fidaa? Namni aaree waan fedhe dalagaa. Kanaafuu inni nama aaree jiru. Kanaaf isa hedduudhaan baqachuu jira, hedduudhaan dheessu jira. Kanaaf gaa yoo wal agarre rakkoo biraa walirra fiduu waan hin oolamneef, bakka jirru ammas biyya namaati, yoonii fi inninis rakkoo narra fidee yookaan rakkoo walirraa hin geenye, namni na bira jiraate yookaan namni dhiiraa na bira jiraate, namni dhiiraa saniin rakkoo walirraa hin gahan, gara seeraatti gartee namni tarkaanfatuuf waan mala. Seerri gaa hanjamaan beeku akka gartee nuti safaaxaa osoo hin kanaa miti. Seerrini wanni seeraa, wanni takka seeraa harka geenyaan dubbiin dubbii jabduudha. Kanaafuu hordoftoota kiyya, isinilleen warri garteen arrabsitanii, maaliif abbaa manaa kee, maaliif akkana hin taane, maaliif dhiira taane taan jala deemtaa, maaliif maaree gootaa warri jettanilleen dhugaa keessanii. Garuu an naaf hin taane, waan naaf hin taane giddiidhaan ifitti hin dhiibu yookaan ittiin dhiibadhu. Yoo naan taane, yoo naa ta'e wajjin hin jiraadha, yoo naan taane wajjin hin jiraadhu. Mirgaan qaba, mirgaan qaba, mirgaan qaba. Irrallee borullee feetan waan feetan ja'a, feetan arraba, waan barbaaddan, waan isinitti tole, waan afaan isinitti tole ja'a. An garuu afaan kiyya waan hamtuu juudhaaf takkaa natti tolee hin beeku. Afaan kiyya nan baranne, xiqqeenya kiyyarraa ka'ee afaan kiyya waan hamtuu nan dubbatu. Kanaaf isin koomentii teessanillee numaan dubbisaa, nin qaanfadhaa. Waan koomentii teessan gisee ilaale nin qaanfadha. Maalirraa hin qaanfadha? Hamtuu waan isin hamtuu jala barreessitan saniif hin qaanfadha. Na'am, wal jaalachuun, namni nama jaalachuun badii miti. Naaf innilleen adda bahuun badii miti. Isan fedhuu hin barbaadu, hin barbaadu waan jee mirgaan qaba. Garuu arraba wanni fide hin jirtu, arraba fofokkotaa fa'aa wanni fide hin jiru. Nama gorsuu fa'aa, waan akkanaas nuun hin malle, yookaan dhalaa yoo taatanis wanni akkanaa nurraan fakkaattu. Dhalaan dhalumaati yaada gartee dhiirti hundi gartee dhalaan takkuma nuun jetti, waan akkanaa nurraa dhiisettanii isin dhalaanis akkasin nu gorsuu dandeessanii, na gorsuu dandeessanii. Dhiirtilleen akkasumatti intal waan akkanaa dhiisi, waan akkanaa sirraan fakkaattu, yoo taates abbaa manaa keetii jabeeffadhu, yoo lakkisiin taanellee haruma gabaabaan addaan bahe malee wanni isa gubbatti gartee dhiira jaalattuuf hin jirtullee yoo jettan dhugaadha. Naafi arafeen akkaataa naafi inni itti addaan baanellee hin beeytanii. Akkaataan gartee naaf itti yookaan wal dhabnee adda baane yookaan wal ta'an adda baane, akkaataa naaf itti wal dhabne, naaf inni itti wal dhabne beekuu hin dandeessan. Haqa jaarsaa jaartiidha rabbumaa beeka, akkuma ja'ametti rabbumaa beeka malee isin beekuu hin dandeessan. Tosallee beekuu hin dandeessan, ganaallee beekuu hin dandeessan. Maaliif wal dhabdee tiyyaa fi tasaa gartee akkaataa gaafa wal dura dhufnee, yoo rabbii waliin nu fidee wal dura gatteenye nageenyi dhufee gaa sanuu, osoo nageenyi hin jirre naaf inni waliin dhufuun hin jiru. Ani isa dura dhufee isa fuuldura gattaa'uun ifuun amanuu, maaliif amantummaa isa amantummaa dhabeetiin jira ammaan tana. Ifillee akkasitti isa dura taa'uudhaaf lubbuu tiyyaaf amantiin qabu. Kanaaf ifiin sodaadha. Kanaaf gaa inshaallah waan mucaa kana barbaadaniif qofaa mee isinillee koomentii jalatti yaadanuu kan dandeessanii, mucaan sila kiyyaa keessaa waan takka harkallee qabulleedha, quballee qabulleedha. Bakka toon inni jiru bakka hojiiti. Wanni inni itti dawwalanii isa dawwalanii yaamaniif hin jirtu. Anillee bakki inni jiru mana isaati. Mana isaa kana haa jiraadhu malee anillee achi taa'aan ooluu yoon fedhe, achiin buluu, bakkaan fedheen dhaqee bakka dalagaa tiyyaafaadhaan buluu yoon barbaade. Kanaaf wanni isa dhiibataniif hin jirtu. Asumaan dhiisaa aammee, wanni itti dhiibataniif hin jirtu. Dhaabaa, waa'ee isaa sila kiyyaa keessaa baasaa, gonkumatti duwwaan duwwatti keessaa baasaa. Isa wanni isa keessa galchitaniif hin jirtu. Kabajaa bareedduudha. Yoommoo isa kaxuuxan taate wal dhabdeen inumaa guddattee guddattee dhufti. Wal dhabdeen haalaan osoo as hin taane biyyattu yoo fedhe namni waliin bobba'uun mala. If kabajaadha, waan kana dhiisaadhaan isiniin jaa. Kanaaf gaa mee yaadatti aanu innilleen habootii yarraan tana siin gorfachuu dhufee, sittii waan takka takka himachuu dhufee, mee sii tana goggorfadheetiin akkana akkana siin ja'a jeetiin dhufee naan ja'a. Yaada itti aanu irratti viidiyoo isiniif waraabna.